Asham harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB qophiin dirree ispoortii keenya kan guyyaa har'aa jalqabeeti kan jiru. Qophii keenya dirree ispoortii kan guyyaa har'aatiin turtii isaa tokkoof waliin taasisnu irratti dhimmoota ispoortii biyya keessaa fi biyya alaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti bal'inaan mariidhaan waliin mari'achaa kan turu ta'a. Hamma xumura qophii keenyaatti waliin turaasiin kan jirnu ani jireenyaa dinqiisaa miiltoon qo'ashannaa Firajii ogeeyyii kaameraa keenya Seenaa Lammii fi Lammii Solomoon waliin ta'uun hamma xumura qophii keenyaatti nu hordofaa isiniin jenna nu waliin tura. Qophii dirree ispoortii keenya guyyaa har'aatiin egaa dhimmoonni ijoo irratti waliin marii taasisaa waliin turru dhimma garee biyyaalessaa Itoophiyaati. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa kaleessa ibsa gaazexeessitootaaf kennaniiti kan turan Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa leenjisaa garee kubbaa miilaa dhiirota Itoophiyaa Hubatu Abaatee fi dubbii himaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa Baharuu Xilaa'uun bakka miidiyaaleen garaagaraa argamanitti ibsa gaazexeessitootaaf kennaniiti kan jiran dhimma kana keessatti wantoota ijoo qabxiiwwan ijoo ka'uu qaba jedhaman bal'inaan ilaalaa akka waliin turu ta'a. Dabalataan Paul Labile Pogba gara Manchester Uniteditti waggaa 6 dura maallaqa jijjiirraa reekoordii ta'een gara Manchester United makame yeroo milkaa'an jedhamne dabarsee booda kilabicha akka gadhiisu beekameeti kan jiru. Kana ta'etti Manchester United taphattoota garaagaraa 6 akka gadhiisu ammaanuu ifoomeeti kan jiru. Dhimmoota kana waliin kan ilaalaa turu ta'a. Robert Lewandowski Bayern Munich keessatti waggoottan 10 darbaniif yeroo warqaa dabarsee Bayern Munich gadhiisuuf murteesseeti kan jiru. Icciitiin dudduuba kana jiru maal kan jiru waliin ilaalan kan waliin turu ta'a. Anthony Rudiger Chelsea gadhiisuun gara Real Madrid makameeti kan jiru. Taphataan kun jijjiirraa bilisaatiin gara Real Madrid kan makame taphataa sarartisaa filannoo isa biraa Carlo Ancelotti ta'ee bara dhufu Eder Militao fi David Alaba fa'aa waliin kan turu ta'a. Dhimmoota kana irratti bal'inaan waliin mari'achaa kan turu ta'a. Ashu baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte jireenya. Kam? Fayyaa. Egaa har'a dhimmoota marii keenya caqasneeti kan jiru. Dheengaddaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa waajjira muummee isaaniitti bakka miidiyaaleen garaagaraa argamanitti ibsa gaazexeessitootaaf kenneeti kan jiran. Tapha waancaa kulaalii waancaa Afrikaa bara 2013 gareen biyyaalessaa Itoophiyaa garee biyyaalessaa Maalaawii fi garee biyyaalessaa Misir waliin taasisu wajjin wal qabateeti. Akkuma torban darbee kaasnee gareen biyyaalessaa Itoophiyaa taphoota madaallii ga'umsaa lama taasiseeti kan jiru. Garee biyyaalessaa Lesotho waliin istaadiyoomii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti taphoota lama taasisee taphoota lamaan iyyuu qabxii wal fakkaataa tokkoof tokkootiin ture kan goolabe. Sana keessatti egaa taphattoota gareen biyyaalessaa Itoophiyaa Hubatu Abaateen filate 26 turanii tapha madaallii ga'umsaa erga taphataniin booda taphattoota 3 keessaa hir'isuun taphattoota 23 amma taphoota lamaan Maalaawii fi garee biyyaalessaa Misir waliin taasisaniif taphattoonni filataman. Kana hojii wal qabatee dheengadda ibsa gaazexeessitootaaf kenneeti kan jiran. Egaan kaleessa immoo gara Maalaawiitti imalaniiti kan jiran akka dhawaata keenyaatti ganama keessa sa'aatii 3 natti fakkaata yoo dogoggoruu baadheef asii buufata xiyyaara Booleetii ka'anii sa'aatii 8 immoo achi Maalaawii gahaniiti kan jiran. Nagaadhaan akka gahanis Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa toora Feesbuukii isaarratti beeksiseeti kan ture. Egaan dhimmoota achirratti ka'an keessaa tokko qabxiiwwan kanaan dura akka ijootti ka'anii gaaffii uumaa turanidha. Keessattuu dubbii himaan Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa Baharuu Xilaa'uun qabxiiwwan kaase qabxii qulqullina istaadiyoomii wajjin wal qabatee gaaffii kanaan dura Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa irratti ka'aa ture wajjin wal qabatee waan tokko kaasaniiti kan turan. Sababoota maaliif istaadiyoomiin Bahar Dar tapha gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha gulaallii waancaa Afrikaa bara 2023 taasisuuf taphoota biroof taasisu taphoota intarnaashinaala achirratti akka taasisuuf filatameeti kan ture. Istaadiyoomiin Bahar Dar inni istaadiyoomota biyya keessa jiru jedhaman keessaa istaadiyoomii fooyya'aa jedhameeti kan ture. Qulqullinoota isaan kaaf lafa kaa'een ulaagaawwan kaaf lafa kaa'eetiin garuu istaadiyoomiin kun taphoota gulaallii waancaa Afrikaa Itoophiyaan dirree ishee irratti taasistu kan keessummeessineef dhorkeeti kan jiru. Amma taphoota lamaan dhuma ji'a kanaatti taasifaman keessaa tapha tokko garee biyyaalessaa Misir waliin kan taphatan silaa dirree ofii irratti ture kan taphatu. Sababa dirreen kun gahaa miti jedhameef qulqullinoota kaaf ulaagaalee kaaf lafa kaa'eetiin sababa qoramee sakatta'amee hin darbineef gara Maalaawiitti istaadiyoomii kireeffatanii taphoota kanneen lamaan akka taasisan godhameeti kan jiru. Of course taphni Maalaawii waliin taasisan dirree ofiin ala ture durumayyuu gaaffiiwwan kun baay'ee ka'aniiru. Achirratti waan baay'eetu ka'ee jira. Gaafa gara dirreetii yoo ilaalle akkuma beekamu gareen biyyaalessaa Itoophiyaa
wanta irratti murtaa'eedha. Taphoota irra deebiitiin mirkaneessuufis kaaffaan hojjetanii turanii haa ta'u malee ammas irra deebiin ulaagaa kaaf jedhe kan fiifas dabalatee waan hin guunneef irra deebiin akka taphachuu hin dandeenyedha kan adabbiin irra taa'e. Gareen biyyaalessa Itoophiyaa akkuma dura kaasuuf kaane dirree ofii irratti taphachuu dhiisuun rakkinoota baay'ee akka qabu beekamaadha. Wantoota baay'ee home advantage dirree ofii irratti taphachuu irratti akka inni dhabu beekamaadha. Wantoota kana akka miidhaa tokkotti wantuma fudhatamuu qabudha. Dirqama waan ta'eef garuu gareen biyyaalessa Itoophiyaa duras dirree ofii irratti gaafa taphatu qabxii yeroo gatus hin argama. Qabxii gachiisaas ture waan ta'eef ባህር ዳር ገሩ አከጨራቴ ገሪም ያለ ኢትዮጵያ ዋይ ስታዲየም ባህር ዳር ወጂ ወልቀብሲኝ ካስኒ ጨረቀ ቢሽጠቹና ነበር ስታዲየም ባህር ዳር ገሪም ያለ ኢትዮጵያ ተባ ኮት ዲቫር ተባ ከሚዩ እንጂፈታይን ቤኩ ተባ ተቦታ ገሪም ያለ ስታዲየም ባህር ዳር ታሲ ሁንዱማ እንጂፈቴራ ካንቂጣት እንጥሙሪ ኮት ዲቫር ፒፒፋ ቀበቴ ፍራንክ ኪዜፋ ካኒነካ ኒኮላስ ፒፒፋ ሐሰን ወሬልፋ ክለብ ቀበቴ ሮኒም ኤሪክ ባይፋ ገልቺ ሰሊፍ ተኮቲን እችረት እንጂፈቴት ካንኒ ዋንጫ አፍሪካ ባርኩማ ለማብዲደም ተኮፍ ዴሙ ቪዩ ቲኬቲ ካንኩታቴ ካነት ይችላል እንደሱ ተብቻ ሞቲን ቱሬ ስታዲየም የመከነገው ኢጃራሜ ከይ ገሪ ቢያለስ ኢትዮጵያ ስታዲየሙ ተጉርጉዶ ኢጃሪራ መቃ ኢድል አዱኛ ጀደሙስ ኢትፉፌን ከንሲሳ ከኛ ስታዲየም ባህር ዳር ስታዲየም ኢድል አዱኛ ባህር ዳር ጀደማ ስታዲየም ኢድል አዱኛ ድሬዳዋ ጀደማ ዋንቶኒ ኩንኩን ስታዲየም ኢድል አዱኛ ሐዋሳ ጀደማ ኢድል አዱኛ ሐዋሳ ተከኑ እንድራ ገሩ ኢድል አዱኛ መቃ ጀሩ ተከኑ እንድራ ዋንቶታ murteessuu qabootoo hojjeteera ta'ee fakkeenyaaf kutaa taphattoonni keessatti uffata jijjiirratan kutaa taphattoonni keessatti qulqullaa'an wantoota kana sirreessuu qofaatiin taphni kun deebi'ee hanga taphatamutti waan danda'u ture garuu wantoota xiqqoo kana hojjechuu dadhabuudhaan istaadiyeemii guddaa hamma kana ga'u baasii hamma kana mootummaattiinis ta'ee federeeshinichis baaseetiin istaadiyeemii guddaa hamma kana ga'u erga ijaaranii lafa kaanii booda garuu wantoota xiqqootiif sababoota xiqqoo xumuramuu danda'aniitiin yeroo inni taphoota home advantage farkaa dhabee gara biyya biraatti deemu argita. Biyya biraa fakkeenyaaf Maalaawii irratti yeroo taphatu gareen biyyaalessa Itoophiyaa home advantage qofamti kan dhabu ashu amma fakkaateesti gareen biyyaalessa Itoophiyaa tokko kan jedhame istaadiyeemii yeroo baay'ee biyya kana keessatti wanti xiyyeeffannoon kenname yookiin immoo sadarkaa ulaagaatti tilmaam jalqabaa kennameef ijaaramuu fi daawwattoota hammam qabachuu danda'a waan jedhamu irratti yeroo baay'ee waan xiyyeeffatan natti fakkaata. Wantoonni bu'uura jedhaman jiru kanaa ta'etti fakkeenyaaf kaaf kan lafa kaa'e tokko kutaan dhiqannaa fi mana fincaanii sadarkaa isaa eeggate hin qabu jedhanii istaadiyeemiin internaashinaal Bahar Dar kanaa ta'etti bakka itti ibsi gaazexeessitootaaf kennamu sadarkaa miidiyaaf madaaluuf saawundi piruufii kan qabu sagalee qixa sirriitiin dhaga'amuu akka danda'utti qulqulleessee akka wal dhagahuun danda'amutti haala kanaatiin mijateen hojjetamne. Amma fakkeenyaaf istaadiyeemii Bahar Dar keessatti bakka itti pirees konferensiin kennamu normal minjaalota normaalii ta'an sadarkaa isaanii kan eegganne achi keessatti sadarkaa namoonni walgahii kana keessa ta'anii fi namoonni achirraa walgahii sana gaggeessan sadarkaatti wal dhagahuu hin dandeenyetti qulqullinni sagalee illee sadarkaa baay'ee rakkisaa ta'etti kan gaggeeffamu kanaati alatti gaaffii baay'ee ta'aa jira. Wantoota kana koo furuu kan danda'an ture wantoota xixiqqoodha wantoota kana istaadiyeemii kana ga'uu ijaaramee erga lafa taa'ee wantoota xiqqoo kana jala muranii baasii xiqqootiin haasa'u baasii guddaatiinis home advantage bichaa osoo hin taane kan isaan dhaban home advantage qofaa osoo hin taane yeroo Maalaawii deemanii akkuma sila kaasuuf kaate istaadiyeemii kireeffataniitu hoteela achi keessatti kan isaan fayyadamanii wantoota baay'eetu achitti baasiiwwan garaagaraaf saaxilamu daddarbanii baasiiwwan garaagaraaf waan saaxilamaniif wantoota xiqqoo kana furuu otoo danda'anii otoo itti yaadanii yeroodhaan furanii kana boodas akka kanaatti itti fufatanaan boriftaanis taphoota lama sadii booda taphoota lama sadan kana taphatamanii booda boriftaanis akkasuma home advantage dhabne jennee haasa'u qofaa ta'a wanti kun. Amma maanni fakkeenyaaf tokko teessoo jijjiirraa taphattoonni teessoo jijjiirraa jiran irra taa'an inni mataan isaa xiqqoo ishee movable trolley qabaachuu qaba wanta gommaa wayii qabu wanta sochootu wayii ta'uu qaba like automatically wanta amma achi kan jiru mijatee akka taa'an callisanii simintoomaan kan hojjetame irra taa'u taphattoonni illee kanaati alatti wanta biraanti jedhame bakka taa'umsa VIP fi namoonni miidiyaa ta'an bakkoo tokkodha. VIP yeroo jiru namoonni tarii qondaaltonni mootummaa garaagaraa bakka sana deemuu danda'u security isaaniif nageenya isaaniif uummata wajjin wal makanii yookiin immoo qaamolee garaagaraa waliin wal makanii taa'uu qabani. VIP'n qofaatti fuulleetiin kan adda ba'e qofaatti bakka mijataa ta'e
sadarkaa isaa kan eeggate taa'uu qaba. Kun amman jiru istaadiyoomii Bahar Daar irra margisaa jalqabarra tokko hanqinni margaas ka'ee ture. Margisaa sirrii miti kubbaa qixa barbaadamuun irra oofuuf mijatu waan jedhamus ka'ee ture. Garuu hojii Federeeshiniin kubbaa miilaa mootummaa naannoo Amaaraa istaadiyoomii seeratti hojjeteen hamma tokko fooyya'ee ture waan jedhamu ka'eera. Garuu qixa barbaadamutti ammas inni fooyya'e isa duraarra fooyya'e malee qixa barbaadamutti miti. Fooyyee qabaachuun isaa gareen biyyaalessaa Itoophiyaa kaasuuf turte silaati. Asiitii istaadiyoomii isaarratti isa taphachuu malu achi Maalaawii deemee sababa taphatuuf qofa kiraayii istaadiyoomiif qofa gara $50 Ameerikaa 50,000 baasii taasisaa. Kana malee egaa baasiiwwan biroo hedduu qaba. Fakkeenyaaf tikeetiin xiyyaaraa jira kan taphattootaaf gara sanatti imalsiisuuf kaffalamu kan dhaqaa galaa jira. Silaa otoo Bahar Daaritti taphattu xiyyaaraaf jedhanii achi hin deemani. Kan dhaqaa galaan kaffalamu jechaadha. Lammaffaa ambulaansiin jira. Baasiin isteewaardoota namoonni istaadiyoomii sana irratti kunuunsan achi baay'een isaanii jiran isaaniif kan marga kunuunsan maal isaaniif kan taphichaa garee biyyaalessaa Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaatu kaffala. Durgoon taphattootaa jira. Durgoon taphattootaa silaa innasii ka'anii achi dhaqanii fi innasii taphatan garaagarummaa qaba. Bakka boqonnaa abbootii murtee kaaf ramadu isaanis gastaawusii Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaatu baasii taasisaa. Kana hunduma immoo kan kaffalu kan nama ajaa'ibu sharafa biyya alaatiin doolaaraatiin. Kana hunduma sababa maaliif sababa istaadiyoomii qulqullina qabu tokkitti biyya kana keessaa dhabuu isaarraan kan ka'e tokkoffaa homaa advaanteejii dirree isaarratti sababa taphatuuf deeggartoonni qixa barbaadamuutiin taphattoota onnachiisu dudduuba taphattoota ta'anii of course kubbaa miilaa keessatti saayikooloojiin yookiin immoo xiinsammuu wanta maatar godhu isa guddaa akka ta'e hin beekna kubbaa miilaa keessatti. Kana keessaa tokko immoo fanbeesii gaafa taatu deeggartoonni gaafa dirreessisanii si duuba dhaabatanii si onnachiisanii fi deeggartoota garee faallaa fuuldura dhagdee dhaabattee yeroo taphattu garaagarummaa qabaata. Fakkeenya yeroo si kaasuu barbaade Misir tapha garee faallaa dirree keessaniin ala taphattan kana istaadiyoomii Finfinnee keessatti deeggartoonni akkaataa isaanitti taphattoota kana jajjabeessaa turan. Sana qofaa osoo hin taane immoo yeroo istaadiyoomii Bahar Daar irratti taphatan Ivory Coast fana deeggartoonni haadhibaniyyuu malee home advantage isaanii haalli qilleensa isaan beekaniin yeroo isaan taphattoota gurguddaa maqaa gaggaarii qaban Premier League keessatti taphatan Serie keessatti taphatan yeroo isaan mo'atanii darban argineera. Haa ta'u gareen biyyaalessaa Itoophiyaa ammas home advantage kana sababeeffate yeroo inni sirriidhaan dirree keenyaan ala taphannee mo'amne sababoota kana dhiyeessuuf irree isaaf akka mijatu ta'e amma naannaa asitti kanatti Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa qeequu hin dandeenyu. Kaleessa dubbii himaan Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa akka jedhu tuuti istaadiyoomii kana biyya kana keessatti taphoota dirree ofiirratti taphatan akka eeyyamamuufiif wanti isaan hin goone jiru. Garuu wanti godhamu wanta dippiloomaasii yookiin immoo afaaniin qofa sossobuudhaan waan ta'u miti. Istaandardiin istaandardiidha. Istaandardii sana hin guunne taanaan istaandardii sana hin guunne. Kanaafuu dirree keessatti taphattu istaadiyoomii istaandardii kaaf lafa kaa'e sana guutuu danda'u deemtee barbaaddee kireeffattee isaa ta'u miinsii kamiinuu deemtee taphatta. Yeroo kana garuu kan miidhamu sumadha. Garuu biyya kana keessatti amma Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa ispoortii hooggana malee istaadiyoomota hin hoogganu. Istaadiyoomota kan hoogganus kan ijaarsisus mootummaadha. Mootummaan immoo qixa kamiin istaadiyoomoonni akka ijaaramaa jiran istaadiyoomiin diizaayinii isaa yeroo irraa kaasee ulaagaalee kamii guutuu qaba sadarkaa kaafitti istaadiyoomii tokkitti dhabuu jechuun kun dhugaa dubbachuuf salphinaan oliiti. Istaadiyoomii tokkitti sadarkaa ishee kan kaaf eeggate sadarkaa kaaf sadarkaan ulaagaan kaaf kun amma kanatti badaama guddaa ta'e yookiin wanta ulfaataa ta'e sunti istaadiyoomota Awurooppaa keessa Ameerikaa keessa biyyoota guddatan keessa jiru wal qabdee ilaaltu anumaayyuu kaaf ulaagaalee lafan keenya jechuu dandeessa. Akkaataa dandeettii keenyaatti ulaagaan kan dandeettii yookiin immoo humna biyyoota Afrikaa tilmaama keessa galchuutiidha wantoota bu'uuraa qofa irratti kan xiyyeeffatu. Waan beekuutiinidha kan seeraaloon irratti dhiyeenya kana akkuma Itoophiyaan irraa adabbiin irra taa'ee seeraaliyoon irra taa'ee wantoota fooyyessuu qabdu ji'a tokko keessatti fooyyessitee eeyyamamee firaama seeraaliyooniif. Nuti garuu ji'oota tokko keessatti amma miti kan adabbiin kun irra taa'e. Garee biyyaalessaa Itoophiyaa dirree isaa irratti kan hin taphanne amma miti taphoota yeroo lama sadiif sossobaa ture. Sossobbiin maal fayyadare? Sossobbii miti qaama. Faayidaan sossobbii qofaa osoo hin taane haala danda'amuun karaa mootummaatiinis haala mijataa ta'een ammas baasiif saaxilamuun isaanii ergannollee baasiin isaan irraa bilisa ta'a yoo jiraate baasii tikkeettii qofaadha. Sababni isaa Maalaawwichuma deemanii achi turanii gareen biyyaalessaa Misir dhufee achitti waan taphataniif baasii tikkeettii irraatii bahaniiru jechuu dandeenya. Garuu baasota amma dirree
istaadiyeemota kireeffachuuf baasiin inni baase akkuma sila kaafte baasiin inni baase kun deemee wantoota kana furuuf hamma danda'anitti wantoota gahuu danda'anidha. Yeroo haala birrii maallaqa Itoophiyaatti yeroo laaltu. Wantoota kana furuu osoo danda'uuti akka sababaatti akka sossobbiitti kaa'uun isaanii maaliif barbaachise jedhamu kana kaasuu barbaade. Akka sobuu amma isaan yeroo baay'ee miidiyaa biyya keenyaa isuma beektudha. Miidiyaan biyya keenyaa yeroo baay'ee qeeqni isaanii yeroo hundumaa federeeshinii irratti kan aggaamedha. Of course federeeshiniin balleessaa hin qabu jechuu miti. Iddoo balleessetti iddoo qeeqamu qabutti qeeqamu qaba. Garuu yeroo hundumaa federeeshinii qofa qeequun sirrii miti. Mootummaa qaamni mootummaa dhimma kana wajjin wal qabatus sektarri mootummaa koomishiniin ispoortii federaalaa dhimma kana keessa seenee wanta sirreeffamuu qabu sirreessuu qaba. Maaliif asii baanii doolaara 50,000 istaadiyoomii kireeffachuuf qofa baasu jechuun asiifas miti. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa galii kan argatu waggaatti kaafii fi fiifaan kan isaan maallaqni isaan biyyoota miseensota isaanii jalatti bulaniif kan isaan ergan jira. Isarraatti qofa argatu. Kanaati alatti ispoonsoroota 2-3 qabu, ispoonsora muraasa qabu. Baasiin isaanii garuu hamma kana baay'eedha. Hamma sanaatti ol baay'eedha. Namaayyuu taphoonni baay'ee taphoonni gulaalli waancaa addunyaas baay'atanii walirratti dhuftee gareen biyyaalessaa Itoophiyaa boodarra taphayyuun taphannu sadarkaa jedhutti humna hin qabnu waan ta'eef taphachuu hin dandeenyu sadarkaa jedhu sababa baasiif sababa bajetaaf qofa dhaabuu sadarkaa gaaniitti gahuu danda'u ture. Isa kana garuu mootummaan sirreessuu qaba. Istaadiyoomota biyya kana keessaa yeroo ijaaraman diizaayiniin isaanii yeroo bahu qaamni konsaltaansii hojjetu qaamni kontiraaktaroonni istaadiyoomicha ijaaruu fudhatan sirriitti jala bu'anii to'atamuu qabu. Faayidaa namoota dhuunfaaf qofa jedhamee istaadiyoomiin istaandardii isaa ta'uun eegamiin diizaayinii baay'ee kan ajaa'ibunaa hunda keessaa diizaayiniin ba'uu fi kan biraadha kan ijaaramee lafatti argitu kan biraadha. Diizaayinii ba'ee kana faana kan wal deemuu qabu federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaatti waan ati beekuu qabdu keessaa. Kubbaa dirreen ba'ee kun diizaayiniin isaa erga baheera ta'e diizaayiniin kun akkaataa kamiin akka deemuu qabu kan kubbaa miilaa beeku federeeshinii kubbaa miilaati malee. No, ani waan jechaa jiru siin galle. Mootummaa. Waan jechaa jiru siin galle. Federeeshinii istaadiyoomii kan ijaarsisus ta'e kan hoogganu waa'ee istaadiyoomii itti qaxarees hojjettoota istaadiyoomii kan qacaru federeeshinii toon ta'an. Federeeshiniin ispoorticha qofa hooggana. Eenyu haa taphatu, eenyu haa leenjisu, akkamitti haa taphatamu waan jedhu qofadha hojiin federeeshinii. Hojiin koomishinii kan mootummaati hojiin amma silasii caqasaa ture kun waa'ee istaadiyoomii ijaarsuu hojii wal qabatee dhimmi kun interfiir gochuu hin danda'u federeeshinii dhimmoota akkasii keessa. Sababa kanaafidha malee amma isaan waan isaan hin goone hin jiru waan hundumaa sirreessuuf sadarkaa kanaatti baay'ee. Hagam mootummaa faana immoo hagam hojjetaniiru wanti jedhamu gaaffiin qabu. Gaafanneera waan jedhu kaasaniiru anyways mootummaan deebisaa hin kenne mootummaan deebisaa akka kennu beekna. Kanaa irratti hubatu baabaatiin waa'ee Geetaanaa Kabbadee waan tokko kaasee ture. Geetaanaa Kabbadee yeroo taphataa walqixxee akka ta'een beekama miidiyaa irratti suupper ispoort irratti waa'ee garee biyyaalessaa Itoophiyaa gaafatamee waa'ee garee biyyaalessaa Itoophiyaa waan hin beekne qabu. Ammaaf hojii kilaba kooratti qofa xiyyeeffadheen jira waan jedhu kaasee ture. Dursaa garee taphattoota garee biyyaalessaa Itoophiyaa akka ta'een beekama Geetaanaa Kabbadee. Garee biyyaalessaa Itoophiyaafis dursaadha asiis walqixxeetii yeroo taphatu miidiyaatti ba'ee sadarkaa kanaatti akkas jechuunsaa waa'ee of course torban lama booda gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha gulaalli waancaa Afrikaa amma taphoota kanneen lamaan taasisuuf taphattoota filachuuf jira. Maarraan kan keedha akkas jechuu kan danda'e waan jiru bitaasatti galee hubatuun bilbileefiin gaafadhe jedhe achumatti gaafachuuf yeroo yaalu bilbilaan kaasuu jedhe. Leenjisaa walqixxee Tamasgiin Daanaa waliin taanee bilbileefii ture bilbilaan kaasuu jedhe. Almost gara ji'a tokkoof sadarkaa isaa sossobuu ga'een ture jedhe. Bilbilaan kaasne jedhe. Boodarra maal ta'e isaaf jedhee numaayyuu achi Bahar Daaritti isa eegee isa dubbisee qaamaan isa argadhee rakkinni jiru maa inni waa'ee garee biyyaalessaa Itoophiyaa sadarkaa kanaatti maaliif xiyyeeffannootti hin kennu. Numaayyuu fakkeenya ta'uu qaba dursaa taphattoota garee biyyaalessaa Itoophiyaa waan ta'eef waan jedhu kaasee ture bilbilaan kaasne akka namaatti tarii bilbila yeroo tokko si mijatu kaasuu dhiisuu malta deebisee bilbiluu qaba ture waan jedhu kan kaasee bilbilan deebisee sin bilbilee fi numaayyuu Bahar Daar irraa kaasee gara Finfinneetti tikeetii xiyyaaraa isaaf jedhu isa argachuuf qofa jedhee tikeetii haqee ture leenjisaan garee biyyaalessaa Itoophiyaa hubatu abaate yeroo sanas isa argachuuf fedhiin qabu ture bilbilas deebiseen kaasnee fi bilbilee fi sababa kanaaf amma wanti jedhamee garee biyyaalessaa Itoophiyaa tajaajiluu fedha akka hin qabne paashinii akka hin qabne fi taphataa kana zoo filattes immoo akka hin qabnedha. Kaka'umsa hin qabne malee yeroo naamusa irratti wantoonni murtaa'an jiru. Dursaa garee tokko ta'ee dursaa garee biyyaalessaa ta'ee wantoonni sirraa eegaman wantoonni ati gochuuf maltu wantoonni gurguddaan jiru. Taphattoota warra kaanirra gara leenjisaa sanaatti taphattoota sanaa fi leenjisaa sana gidduuyyuu akka riqichaatti ta'ee yeroo baay'ee kan tajaajilu qabu si akka ta'e beekamaadha. Maaliif seetee amma ashu
Anumaayyuu gubatun taphattoota kaan kontaaktii yeroo godhu taphattoota kaan wal qunnamuu yeroo barbaadu karaa geetaanii ergaa isaa kan dabarfatu. Isatu saantima. Telegram groupii or WhatsApp groupii something gibannee turre. Achirratti ani ergaa koo isaafan ergaa inni immoo achirratti isaaniif ergaa darbuu qabu dabarsa. Maal dursaa taphattoota itti gaafatamummaa isaatiiyyuuti wanti kun itti gaafatamummaa dursaa garee tokkoon gataatee jirtutti wantoota leenjisaa faana jiruu fi taphattoota gidduu jiru akka riqichaatti taate gargaaruun fayyaduun kee itti gaafatamummaa siif kennamedha. Taphattoota kaan irraati kan adda si godhu waan inni biraan taphattoota kanaa fi leenjistoota kana gidduu deemuutiin wantoota kana mijeessu wantoota rakkisoo ta'an mijeessu taphattootaa fi leenjisaa gidduutti rakkinni adda addaa yoo uumame wanta sana haala mijataa ta'eetiin wantu sirreessuu qabaachuudha. Haa ta'u garuu naamusa irratti naamusa faana akka wal qabsiisanittidha kan isaan kaasan dhiyeenya kana yoo argiteetta ta'ee Geetaanee Kabbadee sababii naamusaatiin Beetking Premier League Itoophiyaa koreen naamusaa akka dhabeeru beekamaadha. Nu garuu hubeen kan kaasee waa'ee kana press conference irratti kan kaase sababa bilbila naa kaasuu dhiiseefidha. I don't know. Naamusa yoo tarii dhuganii machaa'anii bakka hin taanetti argamu kana kana sana qofaa miti. Naamusni kan inni wal qabatu sana qofaa osoo hin taane itti gaafatamummaa kee iyyuu seeraan hin baane taanaan ati itti gaafatamummaa kee seeraan wanta sirraa eegamu hin taasifne taanaan kuniyyuu naamusa faana kan wal qabatudha. Haa ta'u malee yeroo hubatuu nabaate bilbilee fi sana bilbila deebisuu dhiisuu yookiin bilbila deebisee bilbiluu irratti qofaa osoo hin taane dhiyeenya kana miidiyaaf kenneeran nuti. Erga hoteela qabannee achitti wal arginee waan barbaanne haasa'uu dandeenya. Deebii jedhu deebisiif ture Soccer Itoophiyaan akka gabaasetti. Hin jedhamu akkas akkamti jedhama jechuudha. Inni dursaa taphattoota garee biyyaalessaa Itoophiyaati. Leenjisaan garee biyyaalessaa Itoophiyaa isa waliin maal mari'achuu kan danda'u yaada maalii dhiyeessuuf kan danda'u maalitti beekaa bilbila qabu. Itti si deemaa jira. Waan kana naamusa faana wal qabsiisee fi kanaafidha. Hanga kaka'umsa dhabuutti taphataan kun erga gahee kaka'umsaan qabu taanaan taphataan kun garee biyyaalessa Itoophiyaaf taphachuuf fedhan qabu taanaan dhimma aditti garee biyyaalessa Itoophiyaatti fiddee taphattoota achi jiran taphattoota siif abboomuu danda'an taphattoota akka fedha keetti siif deemuu danda'an jeequrratti ta'a. Fakkeenyaaf Pool Pogbaan Manchester United rakkinannuu meeyyaadha waggaa naamusa irratti kan wal qabatedha. Fergin David Beckham taphataa barbaadan taphataa waggaa baay'eettiin karoorfatan kan isaan gadhiisanii fi sababuu naamusaati. Sana qofa osoo hin taane Aubameyang Arsenaal Mikel Arteetaan kan baasee fi sababoota naamusaati. Kana jechuun garee sana keessa kan jiru taphattoota garee sanaaf faana waliif mijatoo taasisu wantoonni sun harmoniisa jedhamu san taasisuu irratti taphattoota akkasii keessaa hambisuun dirqamu waan ta'eef. Waa'ee ga'umsaa irratti homaa gaaffii hin qabu. Amma bara kana Beetking Premier League Itoophiyaatiin galchiiwwan 13 lakkoofsee sadarkaa jalqabaarra taphattoota jiran keessaa taphattoota galchii hedduu lakkoofsan keessaa tokko Geetaanee Kabbadeedha. Taphataa muuxannoo qabudha. Garee biyyaalessa Itoophiyaaf galchiiwwan 33 akkas lakkoofseera. Dorgommiiwwan garaagaraatti sadarkaa garaagaraatti garee biyyaalessa Itoophiyaa tajaajileera. Kanaati alatti Itoophiyaatti alatti gara liigota gara Afrikaa kibbaatti deemee Bidveestiifis taphateera. Itoophiyaa keessa immoo Dadabiitirraa kaasee Qiddus Goorgisiif taphate. Amma yeroo ammaa kanaatti immoo as wal qixxeettidha kan argamu. Taphataan kun taphataa muuxannoo qabudha. Muuxannoo qaba. Ga'umsa gaariirrattis argama. Garuu naamusa qabaachuu qabda. Disipiliiniin wanta murteessaadha. Naamusni hojii kamiyyuu keessatti ogummaa kamiyyuu keessatti naamusni wanta murteessaa wanta jalqabaati. Taphataan tokko naamusa qabaachuu qaba. Taphataan kun kan inni naamusa qabaatu taphataa sanaa fi leenjisaa sana gidduu garaagarummaan jiru akka abbaa fi ilmaa ta'u. Even umuriidhaan wal caaluu dandeessa. Fakkeenyaaf yoon si kaase leenjisaa umurii isaatiin caalamu Julian Nagelsmann kaasuu dandeessa. Taphattoota kanneen akka Manuel Umuriitiin isa caala. Garuu waan inni jedhe waan inni dirreetti isa ajaje gochuutiin immoo abbummaa fi ilmummaa itti gaafatamummaan seera kubbaa miilaa keessatti jiru yeroo inni bahatu argita. Kun naamusa kabajuudha. Professionaalummaadha. Naamusa personaalii osoo hin taane professionaalummaa. Kan hojii kan futboolii yookiin immoo kubbaa miilaati waan ta'eef wantoota kana haala mijataa ta'eetiin otoo faana deemere ta'ee taphataan kun kan inni taphatu hubatuu abaateef osoo hin taane uummata amma kana uummata Itoophiyaafidha. Uummata Itoophiyaa bakka bu'eetu malee kan hin deemu osoo garaagarummaa qabaatee leenjisaa faana uummata kanaatiif uummata kana bakka bu'ee waan jiruuf uummata kanaaf kan taphatuuf uummatoota kana yaadaa garaagarummaa isaan gidduu jiru haala isaaniif mijateetiin haala biraatiin karaa furuu danda'u ture. Hubatuu abaatee akkasii. Kan godhii amma hubee baay'een deeggara sitti hubatuu abaateetiin baay'een deeggara. Maaliif yoo jette homaa gaaffii hin qabu taphataan kun naamusa cabsee argameera. Naamusa cabsee waan argeef immoo adabbii maluu fi garee biyyaalessaa irraatii sadarkaa ugguruutti hin adabsise taanaan adabsiisee otoo hin filatiin hafuu qaba. Waan ga'umsa qabduuf qofa taphachuu hin qabdu. Amalli kee dhaqee taphattoota biraatti dhaqee galee
taphattoota biraatoo otoo hin balleessin siinis taphaan alas taasisuu qabu. Kanaaf ani gama kootiin taphattoota gara fuulduraatti garee biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti adabbii nama isaan irratti fudhatan barsiisaadha waan jedhu malee isaan ga'umsa taphataa kanaatti nama nu darbeeyyuu numaayyuu gaazexeessuun tokko gaaffii na gaafachaa turanii jedhe. Abubakar Naasir galchiiwwan 29 lakkoofse Geetaanee Kabbadee isaa gaditti galchii hedduu lakkoofsine akkamitti filatanii taphachiisu. Because muuxannoo taphataa kanarraatti waan fudhatan qabu. Taphoota intarnaashinaalitti garee biyyaalessaa Itoophiyaa kanaan dura yeroo hedduu waan tajaajileeruuf isaan gargaaruu danda'a. So naamusa hin qabdu taanaan garuu eenyuyyuu haa ta'u gareetii ol ta'uu hin danda'u. Taphataan tokko taphataama tokkodha. Gareen gareedha. Garuu taphataan tokko gareetii ol ta'uu hin danda'u. Waa'ee garee biyyaalessaa Itoophiyaa kanaan xumurru garee biyyaalessaa dubartoota Itoophiyaa seekaafaatiin Seekaafa dubartootaatiin garee biyyaalessaa Zaanzibaariin galchii 5-1tiin injifateeti kan jiru taphaa guyyaa lammaffaaf eeggachaatti kan jiran kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB qophiin diree ispoortii keenya akkamitti feetti kan jiru turtii booda walitti deebinee dhimmoota ispoortii biyya alaatii qabannee walitti deebina nu waliin turaa. Ispoortii akkamitti feetti kan jiru dhimmoota ispoortii biyya alaatii argannetti yoo deebinu Paul Pogbaan Manchester Unitediin gadhiisuun isaa beekameeti kan jiru taphataan kun gara Manchester United yeroo dhufe paawundii miiliyoona 89 ture baasii kan ta'e Neymar reekoordii jijjiirraa maallaqaa taphattoota otoo hin cabsiin dura Paul Pogbaa ture reekoordii kana qabatee kan ture reekoordii Gareth Bale qabatee ture cabsiit kan ture paawundii miiliyoona 89 gara Manchester United jijjiiramuun egaa taphataan kun gara United yeroo dhufe taphataa ganna 23 ture ndoggoru baadheef ashu Juventus irraa ture gara Man United kan dhufe yeroo sana Juventus keessa turtii isaa waggaa 4 keessatti waancaa Scudetto yoo ndoggoru baadheef 3-4 injifatee dhufe achi gara United gaa taphataa yeroo sanatti gaa beektaa ta'ee fi Paul Pogbaan André Schneestam faa yeroo sana Xaviin faa gara ga'umsa isaanii gara dhumaarra gara umurii isaanii baay'ee ol deemaa jiruuf baay'ee ga'umsa isaanii yeroo itti gadi bu'aa dhufe sana ture. Taphattoota Xaavii faa Iniestaa faa bakka bu'uu danda'u jedhamanii yeroo sana raagamee fi keessaa tokko Paul Pogbaa ture. Otoo gara Manchester United dhufeen dura. Juventus waliin bara dorgommii 2014-2015 waancaa Champions League Awurooppaatiin xumuraaf Baarseloonaa waliin falmatanii turan. Baarseloonaa injifatee yeroo sana Real Madridin marsaan isaa xumuraatiin injifatanii ture walakkaa xumuraatiin injifatanii ture kan darban. Paul Pogbaan qaama garee Maxi Allegri isa waancaa Scudetto walitti aansee waggaa 3 injifate waancaa Champions Leaguetiin xumuraaf ga'e keessaa isa tokko ture. Taphataa murteessaa ta'e jechuudha. Gara Man United yeroo dhufu yeroo sana Manchester United garee haaraa ijaaraa waan jiruuf Jose Mourinho hojii leenjisummaa Manchester United yeroo qabatan taphattoota kanneen akka Bastian Schweinsteiger fa'aa turanii, Morgan Schneiderlin fa'aa turanii, Michael Carrick fa'aa turanii bakka isaaniitti taphataan world class midfielder jedhamu taphataan akka kana Manchester United waan barbaachisaa waan jedhameef xamaname paawundii miiliyoona 89 baasii ta'eeti gara Manchester United kan dhufe taphataan kun yeroo sana kan nama ajaa'ibu hunduma keessaa isa jijjiirraa taphataa kanaaf Juventusiif kaffalameeti alatti faddaala taphatichaaf bakka bu'aa taphatichaaf Mino Raayolaaf paawundii miiliyoona 41 baasii ta'e ture. Kanaaf irratti faayidaalee biroo hedduu Paul Pogbaaf waadaa hedduu galamee ture. Waancaa injifatte kasaata saboota kamma kanaa yoo injifanne waan jedhamu waan baay'ee maallaqa hedduu Champions League irratti yoo hirmaanne kana waan baay'ee ka'ee ture waa'ee taphataa kana jedha. Booda garuu taphataan kun saboota garagaraaf performaansii isaa qixa Juventus keessatti beeknu Manchester United keessatti arguu hin dandeenye gaaffii hedduu irratti ka'aa ture. Fakkeenyaaf garee biyyaalessaa Faransaay waliin Didier Deschamps durfamaa waancaa addunyaa Raashiyaan qopheessite bara 2018 shaampiyoonii ta'anii kan turan. Yeroo sana Paul Pogbaan taphattoota murteessoo gareen biyyaalessaa Faransaay qabdu keessaa tokko ture jechuun danda'ama. Galchii tapha xumuraatiin garee biyyaalessaa Kiroo Eeshaan irratti lakkoofse si yaadanna taphataan kun taphataa murteessaa ture waan fedheef. Achitti yeroo baay'ee inni kan dubbatu Manchester United keessatti rooliin naa kennamu gaheen Andree keessatti kan baadhuuf naa kennamu iyyuu xiqqoo ishee komfortii natti akkanatti dhagaamu natti hin tolle waan jedhu akkas fakkeenyaaf amma garee biyyaalessaa Faransaay waliin mooroof taphataan kun yeroo gara fuulduraatti deemee carraawwan galchii uumuu fi galchiiwwan lakkoofsu yeroo baay'ee dandeettii isaan uumamaas kan isaan raawwan kubbaawwan fageenya irratti qilleensa irra yeroo ergu diagonal paasota gara fuulduraatti gara bitaaf mirgaatti yeroo ergu gara fuulduraatti lafa jala kubbaa akka ajaa'ibaatti baqaqsee yeroo ergu saanduqa peenaaltii irratti kubbaawwan rukutee yeroo galchiiwwan lakkoofsu kana garee biyyaalessaa Faransaay waliinis kan arginu lakkoofsonni isaa irra caalaatti
offensive yoo ta'udha kan isaan hubatan. Achitti bilisummaa qaba. Maaliif yoo jette taphataa amansiisaa kan N'Golo Kante waliin taphatan. N'Golo Kante immoo defensively yookiin immoo gama ittisaatiin hanqina kan uumamneef sarara gidduutti tumsa waan godhuuf itti amaneetu ofitti amanummaatiin gara fuulduraatti deema. Maaliif taphataan garii faallaa tokko kubbaa kaawuntariitiin isaa ta'u miinsii kamiin fudhatanii yoo dhufan N'Golo Kanteen isaaniin sochii isaanii fashaleessuu kan du'an beekuuf akkanaatti ture. United keessatti garuu al takka akka deep line playmakerii double pivotiitiin yookiin immoo taphattoota sarara gidduu fuuldura taphattoota sarratti isaatti hiriiran lama utub lameetiin jechaadha. Isaan godhe yeroo isaan fayyadamu argita. Fakkeenyaaf al takka Nimaanaa Maatiich faana yeroo isaan qindoomsanii taphachisan Scott McTominay waliin faana qindoomsanii yeroo taphachisan al takka immoo Fred waliin yeroo duraa tokko immoo Michael Carrick faanas yeroo taphachaa ture yaadanna taphataa kana. Garuu qixa barbaadamuutiin Manchester United keessatti taphataan kun kan isa argine waggoota 6 kana keessaatti walitti cuunfnee baasnee waggaa tokko hin taatu. Paul Pogba yeroo gaarii dabarsee jennee kan dubbachuu dandeenya. Al takka immoo gara lakkoofsa 10tti yeroo fidan argitu achirratti immoo akka gaariitti perform yeroo godhu argita. Al takka immoo taphattoota sarratti 4-3-3tiin yeroo taphatu taphattoota sarara gidduu sadii keessaa warra isa karaa bitaatiin flankii irra qabatee taphatu keessaa tokko akka ta'e hin beekta Paul Pogba. Bakka sana immoo yeroo baay'ee fakkeenyaaf bara jalqaba dhufe sana akka deep akka playmakeriitti naannoo lakkoofsa 10tti naannee bilisummaan dhagaame walabummaatiin kan taphanneef Zlatan Ibrahimovic baay'ee yeroo sana deeply gara boodaatti waan siquuf bakka Paul Pogbaan cover gochuu barbaadu sana jalaa qabata ture. Ergasii immoo area Paul Pogbaan qabachuu barbaadu karaa bitaa sana Marcus Rashford fa Anthony Martial fa amma immoo Jadon Sancho fa jalaa qabatu. Yeroo inni bakka sana dhaqee bakkatti komfortii isatti dhagaamu sana yeroo deemuuf jedhu bakka sanatti eenyuun argaa Jadon Sancho fa Anthony Martial faatiin yeroo occupied ta'ee qabame argita. Qixa kanaatti taphataan kun perform gochuu hin dandeenye. Waan baay'eetu agaruu of course dhimmoonni sana qofa osoo hin taane ani isaan kaasan Pogbaan akka yaadamee sanatti walakkaa yaadamee kan hin goone beekamaadha erga Manchester United dhufe. Haa ta'u garuu namoonni yookiin immoo miidiyooliin garaagaraa akkuma sila amma kaasuuf yaalte position yookiin immoo bakka isaaf kenname gahee isaaf kenname irratti kan kaasanii haasa'an jiru. Sana qofa otoo hin taane immoo kiriyoodiriitii meedrooikiriitii taphattoota isa faana hiriiran akkuma sila kaasuuf kaate N'Golo Kante faana taphataan kun yeroo Faransaay keessatti taphatu taphataan N'Golo Kante faana taphataa defensive yookiin immoo ittisarratti amma Didier double pivotiin taphataa tokko N'Golo Kante tokko Paul Pogbaadha. Konteen gara boodaatti yeroo fufu Pogbaan achi gara fuulduraatti deeme. Taphata wantoonni jedhaman ni ka'u Maatiich yoo kaafne Maatiich baroota gara jalqabaa irratti umuriin isaa hanga kana waan hin deemneef sirriidha akka double pivotii isa maaliif fakkaata amma yeroo baay'ee Jose Mourinho garee kam ijaaru jaalatu fakkaata garee isaan ijaaran baay'een isaa umuriin isaanii finita warra jedhaman finita jechuun afaan Poorchugiisiin natti fakkaatu naguru baadheef taphattoota piikii ga'umsa isaanii irratti argaman waggaa tokko waggaa lama booda tarii sababa umuriin isaanii wal fagaatee jiruuf bakka beekaman sanatti dhabaman fakkeenyaaf taphattoota irratti hojjetamee ready made ta'anii dhufan fakkeenyaaf Nimaanaa Maatiich Chelsea waliin waancaa injifatee dhufe Zlatan Ibrahimovic yeroo sana Paris Saint-Germain waliin waan hundumaa injifatee dhufe Champions League qofaadha kan injifanne as gara Manchester United dhufe. Paul Pogbaanis of course taphataa hojjetameedha. Taphattoota hojjetamanidha kan dhufe. Amma Nimaanaa Maatiich Chelsea keessatti isaan iyyuu tosaan fayyadate hin gadhiisan ture to be honest. Sana qofa osoo hin taane akkasatu hin taane Pogbaan ani kan ani yeroo baay'ee yaadu Pogbaan akka miidiyoonni kan kaasan yookiin immoo namoonni miidiyaa irra jiran positionii yookiin immoo bakka isaaf kennamee fi taphattoota isa faana hiriiran sana faanatu ga'umsa isaa kan baasee mul'ifne godha wanta jedhan kana faana ani guutummaan guututti waliin galu. Nimaanaa Maatiich kubbaawwan fottoqanii dhufan diiguu irratti distirooyeriidha. Oma hin hamatamu. Haa ta'u garuu umuriin isaa sokkeera, umuriin isaa deemeera haala kubbaa miilaatiin afaan kubbaa miilaatiin jireenya kubbaa miilaa keessatti soddomoota keessa galte jennaan akka umuriin sokkeettidha kan ilaalamu jireenya isaa laayifii isaa sirrii isaa osoo hin taane jechaan. Wantoonni kun ni ka'u. Garuu Pogbaan yeroo inni lakkoofsa 10 irratti taphatee argineerra. Sana qofaa osoo hin taane bara kana yoo ilaalte ta'e yeroo inni karaa harka bitaa fuuldura warra taphatan lakkoofsa walakkaa miidaa dirreetii kaasee walakkaa dirreetii hanga zoonii sadaffaatti guutummaan sana irratti bilisummaa argate kan taphatu taphataan kun kennameefira. Haa ta'u garuu taphoota kennameen sana irrattis gahumsa isaa agarsiiseera wantoonni jedhaman gaaffiidha. Paul Pogbaan yeroo ta'etti gahumsa Faransaay keessatti arginu ni agarsiisa. Gahumsa Manchester keessatti agarsiisu sana
ga'umsa lama miti Pogbaan kan agarsiisu Manchester United fi Faransaay keessatti Pogbaa versionii lama qabu argita. Gaafa ga'umsa gaarii agarsiisu rooliin kennamuu fi qabu gaafa argatu roolii yookiin immoo gahee dirree keessatti bilisummaan isaatti dhaga'amee ga'umsa isaa sirriitti baasee akka agarsiisuuf isa taasisu gaafa argatu homaa gaaffii hin qabu. Taphataa kana yeroo hedduu argineera dirree keessatti. Fakkeenyaaf tapha Premier League Ingiliz bara dorgommii amma goolame kana akka tapha guyyaa jalqabaatiin Leeds United Old Trafford keessummeessanii galchii 5-1 yoo dogoggora baadheef kan injifatan galchii 1 tapha injifatan irratti kubbaawwan 4 hiriyoota garee isaaf mijeessee kennee ture. Gaafa sana yaadatta'u ta'eef roolii isaaf kenname maadha? Bruno Moroof gara fuulduraatti akkasitti godhame Pogbaaf immoo hojiin playmaking kana jechuun playmaking jechuun carraawwan galchii uumuu akka kennamuuf taasifamee ture. Kanaaf irratti nama fakkeenyaaf siin fudhadhe malee tapha kana taphoota kana irratti kan kennamee fi taphoota lama taphoota 4-5 kennamee fi taphoota akkasiitiin garuu Southampton irratti argiteetta yoo ta'e tapha Southampton irratti baranuma kana taphatan tapha galchii tokkoon qixa bahaniin tapha ga'umsa gadaanaa agarsiisedha yoon si kaasuu barbaade. Garuu rooliin kennamee fi roolii kanaan duruma Leeds faana yeroo taphatu kennamee fi Leeds faana taphoota gooliif ta'an galchiif ta'an kubbaa sana 4 mijeessee kennee Southampton irratti garuu rooliin sana kennamee fi sirriidha. Galchii tokko galchuu qofa toon taane jechuudha. Wantoota kana si kaasuu barbaadame galchii sana Mason Greenwoodiif haa kennu iyyuu malee rooliin isaaf kenname sanuma. Garuu Paul Pogbaan Manchester United biroo taphatu jalqabumaa kaasee Premier League keessatti Premier Leagueen saffisa qabaa humna qabaa beekamaadha. Kubbaan ati miila kee irratti qabatee turte jennaan yeroo isaan dhufanii sarkaafatan argita. Paul Pogbaan garuu dhiibbaa fi saffisa kana dandamachuu irratti hagam Paul Pogba isa sirrii argineerra ashuuma gaafiin qabu. Taphoota tokko lama irratti argina. Sirriidha. Taphoota tokko lama irratti argina. Dorgommii 2017 Manchester City yeroo waancaa Premier League injifate United sarkaa lamaffaa qabatee xumurii ture. Yaadatu Manchester City qabxiiwwan 100 walitti sassaabbate. Yeroo sanatti bara dorgommii tokko keessatti yoon dogoggoruu baadheef galchiiwwan 16 lakkoofsuun taphataa murteessaa Manchester United taphataa cimaa Manchester United bara sanaa jedhamee filatamee ture. Baroota gaarii yeroowwan gaariin dabarsees jiru. Yeroo gaarii yeroo dabarsetti maaltu mijatee fi waan jedhu ilaaluu qabna. Of course taphataan kun gara United erga dhufee carraa dhabeessas ture jechuun danda'ama. Yeroo baay'ee irra jireessaan miidhamaatiin kan dabarsu. Bara kanallee walumaa galatti tapha 20 qofaadha taphachuu kan danda'e. Taphoota 38 Premier League keessa tapha 18 sababa miidhama keessummeessiif hin taphanne jechaadha. Bara yaadattoo ta'ee fi fulbaana bara 2019 yeroo sana itti aanaa dursaa taphattootaa ture. Ashley Young qixxaanii natti fakkaata. Jose Mourinho yeroo sana Manchester United leenjisaa jiru. Qabxii kilabichi bu'aa dhabeessa ture yeroo sana yeroo badaa dabarsaa ture. Miidiyaatti ifatti ba'eetu taaktikni Jose Mourinho sirrii miti jedhee dubbate. Mourinho sana booda almost gara ji'a sadiif teessoo jiraara sakaa ture taphataa kana. Taphataa paawundii miliyoona 89 itti ba'ee Juventus irraatii gara Manchester United dhufe. Imagine. Tokkoffaa iigoo qabaa. Mourinhonis waa'ee kanaa gaafatamni yeroo tokko ESPN irratti waan isaan deebisan tokko jira. Pogbaani gaafa garee biyyaalessaa Faransaayif taphatu akka ajaa'ibaatti perform godha akka ga'umsa isaa ajaa'ibaa baasee agarsiisa. Gara United yeroo dhufu waa taphataa biraati. Juventus keessa yeroo tures taphataan kun taphataa ajaa'ibaa ture. Man United keessatti Pogbaaf wanti mijanne maalidha waan jedhu gaafa kaasee ture. Garee biyyaalessaa gaafa deemtu kaampii wayii tokko keessa dhaqxaa jedhe Mourinho. Kaampii sana keessatti ji'a tokkoof turte ta'ee fakkeenyaaf waancaa addunyaa bara 2018 caqasee kaampii sana keessatti the whole day sochiin kee limitedidha daangeffamaadha. Shaakala tapha jireenya kee kana ruutiniin kee kana. Asitti garuu in shaakaltaa in taphattaa bakkee sin baata jireenya laayifii keessa jiraata. Waancaa addunyaa toornaamentii waan ta'eef kaampii keessa turta. Yeroo sana immoo akka barbaadde qixa barbaadde socho'uu hin dandeessu. Yeroon taphootaaf itti qophooftus gabaabduudha. Sinumaayyuu jalqabumayyuu. Sababa kanaaf amma asitti yeroo baay'ee taphataan kun immoo taphataa shoo ofii jaalatu yeroo baay'ee. Ga'umsa inni dirree keessatti agarsiisu irra caalaayyuu Paul Pogbaan istaayilii rifeensa mataa isaanii yeroo baay'ee torban darbanii jijjiiramu ture xiyyeeffannoo harkisa. Taphataa shoo ofii jaalatudha. Homaa gaaffii hin qabu. Taphattoota bara kanaati Pogbaa qofa miti. Taphattoota sooshaal miidiyaa jaalatan keessaa tokkodha. So taphattoota akka kanaa amma Mourinhoon kan inni jedhu konteekstii bara 2000 jalqabaatiin isa yeroo sana bara sooshaal miidiyaan hin jirre taphattoota akka barbaadde itti dubbatte akka barbaadde itti dheekkamte qixa barbaadde itti ajajjuu dandeessu inni sun hafeera bara kana. Sooshaal miidiyaatti ba'ee taphataan tokko waa jedhe jennaan sooshaal miidiyaan harkasaa jira. Amma kilaboota caalaa taphattoota sooshaal miidiyaa irratti illee hordoftoota hedduu kan qaban dhageettiis kan qaban. Yeroo kana ergaa dabarfachuu qabdu dirqama ergaa dabarfachuu qabdu dabarfachuuf miidiyaa irratti waamuu qabda. Sooshaal miidiyaan harka kee jira waan tokko jetta. Yeroo baay'ee ilaalte tooteef hojii leenjistootaatu riiskii irra jira hojii taphattootaa.
amma iigoo taphataa kana to'achuu hin dandeenye. Olii Gunnar Solskjaer yeroo dhufu immoo tarii Mourinhoon gaggeeffame booda Diseembar irratti Olii Gunnar Solskjaer yeroo dhufu immoo honeymoon waan jedhamu jira miti tibba misirrummaa wanti shirri jiru jira miti waan kana fakkaatu wayii tokko akkuma gareetti waan gaarii tokko agarsiisanii turan booda irratti immoo deebi'ee badde taphataan kun miidhamnis baay'ee tammaatee ture. Raanyiik immoo taphataa kana itti fayyadamuufis yaalee akkamitti akka itti fayyadamu iyyuu hin dhabe. Yeroo taphataan kun taphataa pireesiingiif ta'u mitis jedhu namoonni tokko tokko taphataa kaawuntarii ta'uudha yookiin immoo taphataa diippilii duubarraa fiigee gara fuulduraatti deemee kubbaa fudhatee bee carraawwan galchii uumuudha malee taphataa like kuno kubbasa Liverpool taphatu Bayern Munich taphatu Manchester City taphatu kanaaf ta'u miti waan jiru wantoota kana kaasuun barbaade Premier League erga Mourinho Pep Guardiola fi Klopp buufatanii Premier League keessa wantoonni Premier League keessatti dabalaman jiru Premier League keessatti kan dabalaman keessa tokko saffisa qofa osoo hin taane humni Premier League keessa akkuma jirutti ta'ee wantoonni haala daddarbiitiin itti dhufan jiru saffisoota kana Pogbaan dandamachuu irratti fakkeenya tokko siin kaasa tapha Faransaay waancaa Awurooppaa keessaa bara darbe baay'ee irratti garee biyyaalessa Switzerland kubbaan isaan taphatan kubbaa saffisa qabudha tapha saffisaa taphatu turanii haa ta'u yeroo isaan Faransaay keessaa baasan galchiiwwan galchiin inni dhuma kubbaan sun kan isheen harkaa baate miila Paul Pogba ture. Saffisa kana akkamittiin dandamachuu danda'a? Paul Pogbaan yoo ilaalte Mourinhoon tapha deebiidha kan isaan taphatanii isaan yaadanii fidaniifis taphataan Ibrahimovic fuuldura fuuldura isaaniirra jira. Paul Pogbaan kubbaawwan diingata tarii taphattoota sanarraatii fudhataman kallattiin long pass rangeedhaan akka beekamaadha. Wantoota sanatti fayyadamuufidha kan isaan Real Madrid Juventus irraatii gara Manchester itti fidan kan fakkaatu. Haa ta'u garuu Pogbaan taphoota saffisa qaban Premier League faana deemuu danda'an kanarratti yeroo kubbaan miila isaarraa bahee irras leading to goal warra jedhaman sana harka baay'ee Manchester keessatti argineera. Ani kana siin jedhes jalqaba kanadha. Garee biyyaalessaa Faransaay waliin akka gaariitti perform kan godhuu fi sababa kanaafidhaan jedhe. Yoo waa dogoggorellee taphataa recover godhuu fi qaba. Ngolo Konteen jira duuba isaa. Because taphataa wayii kubbaa yoo dogoggorellee taphataan dhaqee intercept godhee kubbaa sana fuudhee deebisee kan isaanii godhu ammoo akka haaraatti deebi'anii gara fuulduraatti akka deeman godhan jiru. United keessa garuu kana gochuu kan danda'u jiru. Scott McTominay yoo jette ga'umsa wal fakkaataa agarsiisuu hin danda'u. Nemanja Matic yoo jette ga'umsa wal fakkaataa agarsiisuu hin danda'u. Fred United keessatti of argachuu dadhabee sadarkaa rakkachuu jira. Isarra irra jireessa xiqqoo ishee wanti hiika kennu wanti miira kennu kilabichumti mataansaa identity dhabuunsaa identitiin kilabichaa xiqqoo kiraayisii keessa galuunsaa mataansaa Pogba irratti miidhaa fiduu fakkaata. Jose Mourinho jalqaba yeroo dhufan garee kana akka Pogbaaf mijatutti godhanii ijaaruu ture kaayyoon isaanii jalqaba. Paawundii miiliyoona 89 ta'ee dhufee jenneera sana. Akka Pogbaaf ta'utti taphattoota sochii Pogbaaf mijatoo ta'an itti naannessanii garee kana ijaaruu ture kaayyoon isaanii jalqaba. Mourinhoon kubbaa miilaa akkamitti taphata beekamaadha defensive football. Park Zabas. Mourinhoon gaafa deemu Ole Gunnar Solskjaer dhufe. Solskjaer yeroo dhufu identity biraa qabatee dhufe. Identity Solskjaer maal akka ta'e mammaan beeknu garuu Solskjaer yeroo deemu immoo Ralf Rangnick leenjisaa pressingtiin beekamu bara dorgommii ishee haftee walakkaa bara dorgommii kana akka xumursuuf dhufe. Ammas identity bira. Identity irraati gara identitytti taaktika biraa irraati falaasama biraa irraati gara falaasama biraatti yeroo dhufaa deemtu immoo yeroon coomsaa si barbaachisa yeroon itti madaqummaa si barbaachisa. Takkaatti taphataan akkaataan itti tapha kee kaleessaa ittisanii gara fuulduraatti deemu yoo ta'e har'aa fudhatte immoo yookiin immoo torban kana keessatti pireesingii jalqabna waan ta'eef pireesingiitti dafaatii madaqaa jechuu dandeessu. Ilmaa gaafa jalqaba Ralf Rangnick dhufan Manchester United tapha jalqabaa isaan irratti daqiiqaa 45 taphattoonni akka ajaa'ibaatti pirees godhanii taphatan turan. Daqiiqaa 45 booda garuu hundi isaanii dhaabatan dadhabanii. Maaliif haaraadha istaayilichi dadhabsiisa istaaminaa gaafata baay'ee ulfaata ture. Identity dhabuun Manchester United mataansaa yookiin immoo hunkuramummaamti maalummaa falaasama kilabichaa mataansaa Paul Pogba irratti miidhaa geera jechuun dandeenya. Falaasama qofa osoo hin taane maleen isaan ittiin taphatan formationiin Manchester United ittiin taphatu sababii Pogba yeroo baay'ee Manchester United bara darbe jijjiirraa irratti yeroo isaan malee jijjiirraa turan argineerra. 4-4-2 yeroo isaan taphachaa turan argineerra. 4-4-2 sana keessatti diyaamandii keessa warra jiran Pogba fi Bruno Fernandes diyaamandii godhanii yeroo isaan taphachaa turan. Kanammoo koronaan erga dhufee Premier Leaguein dhaabbatee deebi'ee booda Pogbaan ga'umsa inni irra ture argineerra. Malee kanaatiin
jijjiirama guddaa agarsiiseera. Bokstuu booksii deemuu irratti kubbaa miila isaa jala dhuftee seente haala bareedaa ta'eetiin bo'oo itti horee fuulduratti dabarsuu irratti fayyadamummaa argineerra. Garuu kan akkamittiin itti fufuu dadhabe. Itti fufni isaa kun Pool Pogbaan sababa mala maleedha moo sababa miidhama isatti mudate wantoonni jedhaman gaaffii namatti kaasu haa ta'u. Okey garuu taphataan kun amma gara Siitiitti deemee ture. Siitii waliin numaayyuu dursanii akka inni Yuunaayitid gadhiisuu erga baramee booda aangawoonni Maanchestar Siitii kontaaktii Keevin De Bruyne waliin isa qindoomsuu barbaadanii turanii gaazexaan The Times irraatii argeen ture. Garuu Maanchestar Yuunaayitid keessatti wanti Kaarlos Teevesiin mudate akkasan mudanne waan barbaadeef fakkeenyaaf Kaarlos Teeves kallattiimaan Yuunaayitid irraatii gara Siitiitti kan deeme. Siitii fi Yuunaayitid immoo masaanuu waliiti masaanuu magaalaa tokko keessaati. Amma Pool Pogbaan gara Maanchestar Siitiitti yoo deeme magaalicha keessatti deeggartoota irraatii mormii kamiise. Of course taphattoota deeggartoota Maanchestar Yuunaayitid biratti jaalatamaadha. Amma kanaatti ga'umsa qixa barbaadamuun baasee agarsiisu abaatuyyuu malee. Tariigaa hireen Kaarlos Teeves na qaqqabuu danda'a waan jedhu sodaanii fakkaata gara Maanchestar Siitii itoo hin deemin hafeeti kan jiru. Maanchestar Pool Pogbaarraa waan baay'eef miidhaan isa qaqqabeera. Baasii qofa osoo hin taane baasii miindaa isaa wajjin wal qabatee baasiiwwan guddaa baasaniiru sana qofa osoo hin taane image raayitii mataa isaatiin waan argatee ture Pool Pogbaan. Tarii Maanchestar Yuunaayitid yeroo lammaffaaf kan isaan bilisaan argachaa gadhiisaa jiran taphataa kana 2002 akaadaamii keessaa ol guddatee yeroo Ferguson Mino Raiola faana walii galtee irratti walii galuu sababa dhabanitti akkasuma bilisaan kan Juventus deeme taphataa kana Juventus yeroo lammaffaaf bilisaan Maanchestar Yuunaayitid yeroo lammaffaaf bilisaan taphataa kana dhabaa jiraati. Tole kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB qophii dirree ispoortii keenya akka tufetti kan jiru turtii booda waa'ee Roobert Lewandowski fi Antooni Rudiger kan waliin ilaallu ta'a. Nu waliin turaas ni jenna. Eessayyuu hin deemina. Dirree ispoortii akka tufetti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB dhimma Roobert Lewandowski waliin ilaaluuf kan jiru. Roobert Lewandowski Bayern Munich waliin waggoottan kurnan darban yeroo milkaa'aa jedhamu dabarseeti kan jiru. Dhuunfaa isaatiin al takka yaadattootaaf bara kanayyuuti taphataa cimaa addunyaa kanaa jedhamee waldaan kubbaa miilaa addunyaa FIFAan badhaaseeti kan jiru. Baaloon duriitiin sadarkaa lamaffaa qabatee kan ture. Yeroo lama badhaasa taphataa cimaa addunyaa kanaa kan jedhamu kan injifate FIFAaf baaloon durii walirraa adda baaniiti kan jiran badhaasa mataa isaaniif kennan. Taphataan kun taphoota 374 irratti dorgommii hundumaan Bayern Munich firee taphachuun galchiiwwan 344 lakkoofsiiti kan jiru. Waggoottan kurnan kilaba kana waliin ture keessatti waancaa Bundesliga yeroo 10 injifateera. Waancaa Champions League tokko injifateera. Garuu kan nama gaddisiisu taphataan kun ji'a hagayyaa dhufu umuriin isaa ganna 34 guutaa. Experience biraan barbaadadha kan jedhanitti fakkaata. Ani garuu kanatti fakkaatutti Bayern Munich keessatti yeroo gaariidha kan dabarsee waancaa waggaa kurnan kana keessatti waancaa Champions League tokkodha kan injifate garuu waancaa Bundesliga amma 10 injifataniiru. Badhaasa waggaa tokko keessatti Bundesligaatiin galchiiwwan hedduu lakkoofsus yeroo hedduu injifateera. Yeroo xiqqaate yeroo ja'a injifateera taphataan kun jechaadha. Imagine egaa taphataan kun ani dhandhama isaatu itti toluu deemu maalidha Bundesliga yeroo 10 wal xaansee injifateera. Waancaa mata fakkaachuu waan dinatti fakkaata. Ani gaafa ta'e yaadu waan nuffis itti fakkaate. Nuffu waan ta'e irra deddeebiitiin fakkeenyaaf tibba ayyaanni hin jirre callistee nyaata wal fakkaataa nyaatu. Fakkeenyaaf fudhannu namoonni baay'ee irra deddeebiitiin shiroo nyaata ta'u jechaadha. Shiroo wanta fakkaata waancaa Bundesliga taphataa kanatti. Amma taphataan kun yeroo kan waancaa Bundesliga wal taasisee injifatee as dhufee gadhiisuun barbaada dheengadda press conference garee biyyaalessaa Poolaand waliin press conference irratti akkasii yaada isaa dubbate miidiyaaf ibsa kenne. Gadhiisuun barbaada experience biraan barbaada. Taphataa ganna 34ti Barcelona waliin aangawoota Barcelona waliin bilbilaan sadarkaa dubbiitti waliigaltee waggaa 3 irra ga'aniiru jedhameeti kan jiru. Waggaa 3 waliigalanii kan jedhamu garuu Barcelonaan dambii laa liigaa lafa kaa'eetiin taphattoota haaraa galmeessisuuf bajanni inni qabu waan isaaf hin eeyyamneef humni faayinaansii isaa waan eeyyamneef taphataa haaraa galmeessuu waan dandeenyeef ammaaf akkuma jirutti qabamee jira wantichi garuu taphataan kun gara Bayern Munich deebiinsaa Bayern Munich waliin turuunsaa xiqqoo ishee gaaffii keessa nama galchaa. Of course hojii gaggeessaan olaanaa kilabichaa Oliver Kahn
kontraata waggaa tokko nu bira qaba isa jiru Oliver Kahn Bayern Munich yeroo namatti dura kan eegaa ture taphata reebicha jaalatu biyya keessatti taphata kan Roy Keane fa'aa Patrick Vieira fa'aa amala akkasii qaba Diogo Costa taphata akkasii fa'aa ture dirree keessatti yeroo taphattoota fa'aa yeroo reebu yeroo dhaqee mucaa ofaa argite so taphataa kun amma hojii gaggeessaa olaanaa Bayern Munich ta'eeti kan jiru kontraata waggaa tokko qaba iddoo deemu qabuudhaan bara darbee yaadattootii maal makanaatiin Harry Kane Tottenham gadhiisee Manchester City deemu barbaada ture kontraata waggaa lama sababa qabuuf Daanii Leeviin eeyyamuufi kontraata tokko qabu immoo fedhii kilabni keessa si gadhiisuuf eeyyamaa ta'uu qaba atis deemuuf fedha qabaachuu qabda kilabni keessa si gadhiisuuf eeyyamaa hin taane taanaan kontraanni kee too jiruuti iddoo deemtu qabda amma waan si gaafachisa waan ta'eef garuu taphataan kun fedhii toon qabaatiin taphachiisuun Bayern Munich fi lama hiika maalii qabaadha magaafi Bayern Munich Robert Lewandowski kan inni kontraata waggaa 3 argate Barcelona irraa homaa gaaffii qabu kontraata yookiin waliigaltee waggaa tokko qofaadha kan Bayern Munich keessatti saafee hafee Bayern Munich waliigaltee kana xumurennaan waliigaltee kana dheeressuu irratti homaa waan qabuun fakkaatu inumaayyuu otoo fedha qabaatanii kanaan dura waan dheeressaniif fakkaatu turani kan inni barbaade kontraata waggaa 3 Barcelona irraa argate kanatti fayyadamuu barbaada. Taphataan kun umuriin isaa sirriidha akkuma sila kaasuuf kaate 34 galaa jira. Barbaachisummaan taphataa kanaa hanga kanaan dura Bayern Munich yeroo baga Borussia Dortmund irraa Bayern Munich gadi barbaachisummaan akkamitti akka barbaadamaa ture. Barbaachisummaan taphataa kanaa akkuma umuriin isaa deemaa deemu barbaachisummaan isaa gadi bu'aa waan deemuuf waggaa tokko booda kontraata inni qabu kilaboota kanneen akka Barcelonaan taphataa barbaadu siizinii kanatti yookiin immoo bara dorgommii kanatti galfate jennaan argate jennaan taphataan barbaadummaan Barcelona fedhisaa irraa bu'uu danda'a. Akkuma beekamu taphattoonni baay'ee isaanii umurii isaanii erga 30 galeeti kan maraachaa jiran. Fakkeenyaaf Cristiano Ronaldo dabalatee Lionel Messi dabalatee amma Cristiano Ronaldoon umurii isaa 30 galiin galchiiwwan lakkoofseera umurii isaa erga 30 darbeeti galchiiwwan lakkoofseet irra baay'eedha. Lionel Messiinis umurii isaa 30 erga seenee prime Messi argine ture. Xaaviin fa'aa Iniestaan fa'aa erga gadhiisanii Barcelona keessatti Lionel Messi roolii kanaan dura Xaaviin fa'aa Iniestaan fa'aa bahatan sanayyuu gara bu'uuraatti deebi'ee Barcelona keessatti yeroo inni kubbaa fa'aa qindoomsaa ture diriirsaa ture argita. Sergio Ramos fa'aa akkas turani. Karim Benzema umurii isaa 30 erga gale. Lewandowski illee bara dorgommii tokko keessatti Bundesligaatiin riikardii galchiiwwan hedduu kan cabse kan bara darbe Gerd Mulleriin qabamee kan ture. Erga umurii isaa 33 maal sana qofa osoo hin taane taphataan kun umuriin isaa deemuurraan kan ka'e taphattoota tokko lama sadii lakkaa'aman irrattidha. Umurii kana argitu malee taphattoonni kanneen akka Wayne Rooney fa'aa 30 ta'uun galiin kan isaan gadi bu'an arguu dandeessa. Haa ta'u garuu Robert Lewandowskiin kontraata waggaa 3 kanatti fayyadamuu barbaada. Umuriin isaa deemeera akkuma silasii kaasuu barbaade barbaadummaan isaa garmalee gadi bu'aa deema. Taphattoonni immoo umuriin isaanii yeroo sokkaa deemu kana yeroo achi fagaachaa deeman taphattoonni qofa osoo hin taane abbootiin murtee akkasuma abbootiin murtee Mark Clattenburg ilaaluu dandeessa. Garam akka deeme. Mike Dean. Robert Lewandowskiinis kan inni barbaadus umuriin isaa erga deemaa booda dheebuu waancaa hin qaban taphattoonni kun. Kan isaan qaban kana booda gara dhaabuutti deemaa waan isaan jiraniif sa'aatii dheeraa taphachuu sana qofaa osoo hin taane immoo karaawwan maallaqa ittiin argatan isa duraarra. Robert Lewandowskiin kontraata kanaatiin itti fufataanaan maallaqni inni argatu galiin inni argatu Bayern Munich irraati isuma bara darbee argatudha. Hamma kontraan isaa yookiin Barcelona mindaa olaanaa kaffalu ta'an jiru Barcelona hiyyoodha. Sirriidha baasii guddaa keessa waan jiruuf liqaa guddaa waan irra jiruuf inni immoo taphattoota umuriin isaanii deeman kanatti fayyadamee taphattoota umuriin isaanii hin deemne kana fayyadamee isaaniin gara maallaqaatti jijjiiree taphattoota kana fayyadamuutiin gara dorgommiitti deebi'a. Liqii isa sana isarra jirus hanga xiqqeessuttidha. Amma Barcelona taphataa kana barbaadamte jedha Bayern Munich paawundii miiliyoona 34 taphataa kanatti maxxanseera gatiin isaa transfer marketii irratti kan argate gatii kana Barcelona dirqama taphataa kanaaf amma kana jijjiirraa taphataa kanaaf amma kana baasuu mala almost Bayern Munich taphataa kanarratti abdii waan kutan fakkaata taphataa Stuttgart Sasa Kalazik taphataa jedhamu taphataa ganna 24ti taphataa lammii Austriyaati isa kana mallatteessifachuuf gaadaa jiru jedhaniiti kan jiru taphataan kun hojjaan isaa meetira 2 akka ta'een beekama Peter Crouch beektamiti amma ammaatti taphattoota hojjaan isaa dhedheeroo jedhaman yaadataman keessaa tokko Peter Crouch hojjaan isaa meetira 2 akka ta'een beekama tarii taphataa hojjaa dheeraati kubbaawwan qilleensa irra argaman akka gaarii taphachuu danda'a jedhameeti kan jiru dura gaafa hojii jalqabe enumaayyuu tapha kubbaa miilaa gaafa jalqabe taphataan kun
akka defensive midfielder ture Don Nemanja Matic faa taphatan waan akkanaa ture. Nemanja Matic ilaalaan guddadhe iyyuutu kan jiru taphatichi. Amma garuu taphataa sarara fuulduraa ta'ee galchiiwwan yeroo lakkoofsu argita. Stuttgart keessa kan jiru. Kanaaf jedhatti Benjamin Sesko taphataan kun immoo taphataa lammii biyya Sloveeniyaati. Ol guddataadha. Red Bull Salzburg irraati mallatteessifachuuf taphattoota kanneen lamaan Robert Lewandowski irraati abdii kutuu isaanii irraan kan ka'e gabaa keessa kaatanii jiru kan jedhameeti kan jiru. Pini Zahavinis bakka bu'aa Robert Lewandowskiiti. Inni immoo Barcelona waliin almost contact godhee sadarkaa itti walii galuu ragaaniiti kan jiran. Dhimmoonni financial fair play Barcelona wajjin wal qabatanii jiran fakkeenyaaf Frenkie de Jong bara kana tarii gara Manchester United deemuu danda'a. Liqaa isaanii ofirraa fixachuuf taphataa kana gara Manchester United erguu danda'u jedhameeti kan jiru. Tarii taphataa kana gara United kan ergaman yoo ta'e Erik ten Hag taphataa kana waan barbaaduuf bakka Paul Pogba fa'aa buufachuuf Lewandowski immoo dhaqee Barcelona keessa taphachuu danda'a jedhamudha kan jiru. Anthony Rudiger gara Real Madrid deemeeti kan jiru taphataa lammii Jarmanii taphataan kun taphataa ganna 26ti. Bara kana gaa Chelsea waliin kan ture kontiraan isaa waan dhumee jiruuf Chelsea waliin kontiraata dheeressuu waan hin barbaanneef gara Real Madrid makameeti kan jiru kaleessa kilabichis foomseeti kan jiru eengadda Real Madrid taphatichis gara Madrid makamuusaaf baay'ee gammadaa akka ta'e dubbateeti kan jiru ijoollummaa isaatii kaasee Pepe dinqisiifachaa akka guddate Pepe nama reebuti beekamati El Clasico irratti bara dhugumaan argina kan jiru Anthony Rudiger taphattoota Barcelona yeroo reebu Pepe Ramos yeroo jedhamu dirree keessatti miila wal daddarbii El Clasico irratti yaadne sana Ramos faan jira waan ta'eef Pepe faan jira waan ta'eef taphattoonni amala akkasii qaban yoo dhufan tarii La Liga irratti ammoo xiyyeeffannoo biraa argisiisa. Bara VAR jiru taphni akkasii waan eegamu fakkaata. Waan eegamu fakkaata garuu ammayyuu jira wantichi afaan jiru. Innis David Alaba fi Eder Militao waliin filannoo biraa ta'e Real Madrid keessatti taphataa sarattisaa muuxannoo olaanaa qabudha. Taphataa cimaadha. Taphataa duubarraan ofitti amanummaatiin kubbaa haala gaariitiin qindoomsee hiriyoota gareessaaf gara fuulduraatti dabarsuu danda'udha. Yeroo ittisus gara biraatti deebi'ee fakkeenyaaf kubbaawwan counter attackii bakka gadhiifamee deemu duubarraan taphattoonni garee faallaa exploit kan gooneef bakka isaa recover gochuu taphataa danda'udha. Saffisa gaarii qaba. Kubbaa fudhatee gara fuulduraatti deemuu danda'a. Galchiiwwan lakkoofsuu danda'a. Chelsea keessatti galchiiwwan ajaa'iboo lakkoofsaa tureen argina. Saanduqa penaaltii irratti kubbaawwan rukutee galchiiwwan lakkoofsaa kun amala teeriifaa qaba. Addaanis kubbaatti weeruun lakkoofsu argita. Muuxannoo tasgabbaadha ismoo taphataan kun ofitti amanummaa waan qabuuf Real Madrid keessatti tarii otoon beekamin egaa Ancelottiin bara darbee Alabaatiin jijjiiraa bilasaatiin kan fidatanii bara kana immoo taphataa sarattisaa world class jettu Anthony Rudigeriin sadarkaa kanaatti jijjiiraa bilasaatiin argachuun isaanii Real Madridiif bu'aadha jennu. Daldala gaarii jiru jechuun danda'ama. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan turtan qophii dirree ispoortiidha. Dhimmoota ispoortii biyya keessaaf biyya alaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti bal'inaan waliin kaasnee ilaalaati kan turre. As istuudiyoo keessaa kan turre ani jireenyaa dinqiisaa fi miiltoon koo Ashannaa fi Darajji ogeeyyii kaameraa keenya Seenaa Lammii fi Lammii Solomoon waliin ta'uun hamma turtii waliin taasisneeti kan jiru. Yeroo ta'an dhimmoota biroo qabannee amma walitti deebinutti nagaan tura horaa bulaa deebana.